بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tole, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatii fi jabeenya isaatiin walitti nu deebise jechaa, sagantaa teenya, sagantaa Dardarrii Abbaa Biyyaati jiru kutaa shanaffaa xumurreetti dhaabne, har'aas kutaa ja'affaa qabadhee dhiyaadheetiin jira. Insha Allah turtiin teessan na waliin haa taatuun isiniin jaa. Kutaalee asin duraa keessatti waan adda addaa, waan dardarrii Islaamaa takkaa'uu shabaabni Islaamaa amantii Islaamaa keessa dalaguu qaburraa dubbannee turre. Har'aas sagantaa itti aantu qabadhee dhiyaadheetiin jira. Sagantaa tana keessatti wanni irraa dubbachuu deemnu, yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffise, waa'ee الطاعة للأوامر والاجتناب للنواهي waan jiru irraa dubbanna. Sagantaa kutaa ja'affaa kana keessatti wanni irraa dubbannu qaalii Rabbii godhuu. Dargaggeessi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbitti amanee jiru qaalii Rabbii jala butamuu qaba, waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa dhorke irraa dhorkamuu qaba waan jiru dubbanna ture. إخوة الإيمان، رب سبحانه وتعالى قرآن كيسة تقاني في دبته: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. رب سبحانه وتعالى قالي الله قرأ قادي قالي إرجم رب سبحانه وتعالى قرأ راج رب سبحانه وتعالى. أما لا تبراك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. رب سبحانه وتعالى يا رب أمنتن، يا رب أمنتن، قالي ربي جل بتما، وقولوا قولا سديدا، جتش رغوادا، جتش خرا حقا، جتش حقا دبدا، وقولوا قول يصلح لكم أعمالكم. هجين تيس رب سبحانه وتعالى هقاني بيس رب أمنتني جتش غاري جتش رغوا دبتن، رب سبحانه وتعالى دلقاتي سهل لسنيف توجه أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، دليتي سهل لسنيف أرارما. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. رب سبحانه وتعالى قالي ربي تي في قالي رقم ربي قولا أكمل كوتنيف أكنيف رب سبحانه وتعالى رحمة سنيف قولوا جاء. خناف درجيس إسلاما، dargaggeessi abbaa biyyaa، dargaggeessi Islaamaa amantii Islaamaa qabate، والشباب المسلم مطيع لربه سبحانه وتعالى، dargaggeessi Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi ta'utti amane qaalii Rabbii godhaadha ta'u, qaalii Rabbii godhaadha. Akkasuma qaalii Rabbii, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jee jettee shari'aan hoggaaniif dubbate, hoggaaniif Quraanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jee dubbate, hoggaaniif Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akkana jee jaanii hoggaaniif kana dhagayan، أول من يجيب هذه الدعوة، namni dura qaalii tana dhaga'u، qaalii Rabbii subhaanahu wa ta'ala akkana jee tana jala butamu, namni gara Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akkana jee tana jala butamu shabaaba kana ta'uu qabatu. Dargaggeessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbitti amane kana ta'uu qabatu. Akkasuma shamarran Rabbitti amanan, shamarran haati biyyaa, haati dargaggoota biyyaa, dura hoggaaniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin waan takkatti ajaje jala dura butamuu qabatu, dura waan Rabbiin tajisan jala butamuu qaba. Akkasuma hoggaaniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan takka irraa dhorke, waan san irraa dura dhorkamuu qabatu. ولا نهيا إلا ويكون أول المبتعدين. Nahyiin takka takkaa'u shari'aa Islaamaa keessa hoggaaniif wanni takka, wanni shari'aa keessa dhorkaan hoggaaniif dhufte, dura namni waan san irraa fagaachuu qabu dargaggeessi Islaamaa jedhu, dura wanni namni waan san irraa fagaachuu qabu shamarran Islaamaati. Kanaaf dargaggeessi abbaan biyyaa, dargaggeessi amantiin isarra dhaabbattu, dargaggeessi biittii isa eeggattu, dargaggeessi amantii isaa isa eeggatu, dargaggeessi haadhaa fi abbaan isaa isa eeggatan, dargaggeessi abbaa biyyaa sun, namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaanii fi waan takka dirqama tokko hoggaanii gaffite, namni dura qaalii Rabbii godhuu qabu, qaalii ergamaa Rabbii godhuu qabu isa kana duba. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jaa? حديث أبي هريرة حديث خيستي قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Nama 7 gaafa gaaddisni hin jirre, guyyaa qiyaamaa jechuudha, gaafa gaaddisni hin jirre, gaaddisa arshii rahman malee, jara nama 7f niin gaaddisa isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa gaaddisni hin jirre, guyyaa aduun hanga taakuu takkaa nama gad dhiyaatu sun, nama 7f niin gaaddisa isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jara 7 san keessa سبعة يظلهم الله في ظله، nama 7 jeesan keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama gaaddisu san keessaa tokko maali? إمام عادل، imaama qixxeedhaan, adliidhaan, haqaan namaan deemu. Akkasuma وشاب نشأ في عبادة ربي سبحانه وتعالى، dargaggeessa karaa Rabbii keessa guddate. Akkasuma shamarree karaa Rabbii keessa guddate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin dandeettii isaatiin, jabeenya isaatiin, guyyaa qiyaamaa, guyyaa gaaddisni hin jirre, gaaddisa arshii rahmaan malee, guyyaa san sababaa inni qaalii Rabbi jala butameen, sababaa inni fi inni isiin takkaa'u inni qaalii Rabbi jala dura butamteen, sababaa inni fi isaan qaalii Rabbii godhaniin, sababaa inni fi qaalii ergamaa Rabbii godhaniin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf gaaddisiisaa jee. Akkasuma mallee jara 7 san keessaa kabiraa dargaggeessi tokko, yookaanuu dargaggeessi tokko kanii fi intalti takka, intalti bareedduun takka isa yaamtee. Isa yaamtee, sababaa isa yaamte kanaan zinaa dalaguu barbaaddee, faqaala inni akhaafu Allaha rabbal aalamiin, ani zinaas dalaguu irraa Rabbi sodaadhaa kajeen tokko kana duuba. Kanaaf dargaggeessi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin dargaggeessi Islaamaa, dargaggeessi abbaa biyyaa, dargaggeessi amantiin Islaamaa isa eeggattu, dargaggeessi amantiin Islaamaa dugda lafee dugdaatiif isa eeggattu, qaalii Rabbii jala butamuu qaba duuba. Qaalii Rabbii jala butamuu qaba. Akkuma reefu dubbannetti, washaabun nasha tokko, warri torban keessaa tokko, washaabun nasha fi ibadatillah, dargaggeessa qaalii Rabbii jala butamee ganamaan jechuudha. Ganamarraa eegalee, umrii isaa xiqqaarraa eegalee hanga gama akhiraatti, Rabbii khaatimaan haa tolchu, hanga khaatimaan teenya dhumtutti nama qaalii Rabbii godhe duuba. Nama qaalii Rabbii jala butame, nama qaalii Rabbii jala butameetu sababaa kanaan jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaanii fi gaaddisni hin jirre gaaddisa arshii rahman malee isaa gaaddise isaa jira Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf dargaggoota keenya, shamarran keenya, yeroo nuti yeroo kana keessatti, yeroon dargaggummaa tun eega takka dabarte hin deebitu. Kanaaf namni dargaggeessi guyyaa qiyaamaa san jannataan milkaawee xuura alceenii Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isaa kan nu fedhu, jannata akka argatu fedhu, fitinaa duniyaa akhiraatiin jalaa bahuu, fitinaa akhiraatiin jalaa bahee, fitinaa duniyaa fi akhiraa jalaa bahee jannataan gammachiifamuu fedhu, qaalii Rabbii godhu, qaalii Rabbii jala butamuu qabatu. Dargaggeessi Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isa milkeessu barbaade, duniyaa fi akhiratti akka milkaa'u barbaade, dura qaalii Rabbi jala butamuu qaba. Namni qaalii Rabbi jala butame waan dhabe hin qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababaa ati qaalii isaa jala butamuutiin hajaa ta'e xiqqoo fi guddoo illee si laafisuu danda'a. Waan sirraa fagaate si dhiyeessuu danda'a. Waan si jabaate illee si dhiyeessuu danda'a jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa shamarran, yaa dargaggoota keenya, kottaa Rabbi keenya subhaanahu wa ta'ala, qaalii Rabbii keenya jala haa butamnu. Namni qaalii Rabbi jala butame, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmi shari'aallee isa barsiisa. Waan silaa isa jabaate hunda, rizqii illee sababaa kana argate jechuudha. Sababaa qaalii Rabbii jala butamuutiin, haraam irraa tiifamuutiin, Rabbi sodaachuutiin, qaalii ergamaa Rabbii godhuutiin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hundaa isaa laafisa jechuudha. Kanaaf dargaggeessa keenya dhaamsiin ani isinii qabu, shamarran keenya dhaamsiin ani isinii qabu, haawwan keenya dhaamsiin ani isinii qabu, abboowwan keenya dhaamsiin ani isinii qabu, namni viidiyoo kana daawwattan, kutaa kana namni daawwattan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni Islaamaa tokko waggaaniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala aji tokko kanne, aji Rabbi san jala butamuu qaba. Sahaabaan radiyallahu anhum wardaa hoggaanii fi aanni farshoodhaa buute, farshoon gaafa zamana Rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam odoo haraamannaan siin bu'in duratti namni kun sahaabaan hundi dhuguu turan. Hoggaanii fi aayaanni farshoon haraamni jaamtu buutan, Rasuulli alayhi salaatu wasalaam taariikha keessa hoggaanii dubbatu, seeraa keessa jechuudha. Layni Madiinaa kun akka waan gartee namni hundinuu farshoon haraamni hoggaa mana galee qarbataa fi barmiila keessaa qabu hundinuu fuudhee gad dhangalaase. Hoggaanii fi warri taariikha hoggaanii fi ibsan jechuudha. Layni Madiinaa kun akka waan roobni roobee galaanni yaa'uutti farshoon gad dhangalaatee jira. Kun hundinuu maali? Qaalii Rabbii jala butamuurraa duuba. Qaalii Rabbii jala butamuurraa. Shabaabni dargaggeessi kana ta'uu qaba. Shamarran keenya kana ta'uu qaban. Hoggaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan takka wanni kun halaali jee, waan san jala dafanii bitamuu. Hoggaan Rabbi subhaanahu Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam waan takkatti ajajee, ajaja Rasuula keenyaa san fudhachuutu nurraa eegama duuba. Yoonii fi yeroo dargaggummaa kana hin fudhanne, yeroo shamarrummaa kana, yeroo jireenya qabnu kana, yeroo gammachuu kana, yeroo ni figatee fayyaa qabnu, gammachuu qabnu, raahaa qabnu kana yoo fudhanne, gaafa dulloomne takkaa'u, gaafa umriin teenya nurraa kutte takkaa'u, gaafa dargaggummaan tun nurraa kutte, qaalii Rabbii kana fudhachuun ni jabaata duuba. Namni akkuma Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jara torban reefu lakkoofne san keessatti, jara torban irra hanga takka lakkoofne keessa lakkaawetti, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, shaabun nasha'a fi ibadatillah. Nasha'a fi ibadatillah jechuun kan ganamarraa jechuudha. Dargaggeessa ganamarraa umrii isaa masgida deemuu, Quraana qara'uu, nama barsiisuu, nama fayyaduu, if fayyaduu, hawaasa isaa fayyaduu, kana amantii Islaamaa kana namarraa feetu jechuudha. Kana Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dargaggeessa if fayyadee biyya fayyade, dargaggeessa if fayyadee warra isaanii fayyade, dargaggeessa if fayyadee amantii isaa fayyadeeni, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilla, jara torban keessa lakkaa'e jechuudha. Kanaaf amantii Islaamaa namni gariin akkatti yaadu, dargaggeessi keenya akkatti yaadu gariin, eegaan takkaa'uu fuudhee, yeroo dargaggummaa tana keessaa fuudhee, eegaan ifeen abbaa warraa ta'e, abbaa ilmaanii ta'een qaalii Rabbi jala butama jechuun ni mala. Kanaaf duuba kan Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam dargaggeessi Rasuulli keenya dubbate, shaabun nasha aw imra'atun nasha'at fi ibadatillah, dargaggeessa ibaadaa Rabbii irra ganamaan guddate yookaanuu shamarran ibaadaa Rabbii irratti ganamaan guddateetu guyyaa qiyaamaa san guyyaanii fi arshii Rahmaan malee gaaddisii takka illee hin jirre san gaaddisa arshii Rahmaan jalatti isaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, Rasuulli keenya nu himee isaaf gaaddisaan hin jedhu. Kanaaf shabaabni keenya yeroon qaalii Rabbi jalatti butamu, yeroon fi wanni Rabbi irraa nu dhorkamu, yeroon fi wanni Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ittiin ajaji daleenu, yeroon fi wanni Quraanni ittiin daleenu yeroo amma keessa jiru taatu. Yeroon shabaabummaa tun yeroo hin deebine, dargaggummaan tun hin deebine, yeroon fi yeroo dhahabaan takkaa'u qiimaansii waan takkatti hin lakkaa'amne jechuudha duniyaa kana irratti. Kanaaf dargaggeessi keenya dhaamsiin an qabuuf. Lubbuu tiyyaaf isiniifis, alaykum bitaqwallaahi azza wa jal, Rabbii keenya haa sodaannu, qaalii Rabbii jala haa butamnu, waan Rabbii irraan dhoorke irraa haa dhoorkamnu, waan Rabbiin itti ajaje dura jala butamuutu nurraa eegama. Dargaggeessi biyya fayyaduu barbaade, dargaggeessi lubbuu isaa fayyaduu barbaade, dargaggeessi hawaasa isaa fayyaduu barbaade, dargaggeessi biyya fi fayyaduu barbaade, dura qaalii Rabbii jala butamuutu nurraa eegama. Namni qaalii Rabbii jala butame qaalii amaanaa Rabbii beeka. Namni amaanaa Rabbii beeke amaanaa biyyaatillee beeka, amaanaa warra isaatillee beeka, amaanaa mana isaatillee beeka jechuudha. Kanaaf wanni isin dhaamu, dargaggoota keenyaa fi shamarran keenya, akkasumatti warreen viidiyoo kana daawwatan, qaalii Rabbii jala butamuun nurraa haa eegamtu. Insha Allah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama qaalii isaa jala butamee itti milkaa'u, nama qaalii isaa jala butamee warra torban san irraa lakkaa'amu Rabbi nu haa godhu. Isin hundaa'u warra viidiyoo kana daawwate, Rabbiin wa nama kheyrii walii raabsu Rabbi isin haa godhu. Jazaakumullahu kheyran. Na dhageeffachuu keessaniif guddaa galatooma. Haadha yoonni fi waan dubbadhu kana keessa waan kheyrii dubbadhe, famin Allah subhaanahu wa ta'ala, Rabbi irraahi. Yoonni dogoggoree, lubbuu tiyyaaf shayxaana irraahi. Haadha wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.